Tole gaangaa ammaan tana waan laalaa turre jira. Tokkoffaa yeroo qubee afaan Oromoo dubbisnuus ta'ee barreessinu seerota adda addaa katti fayyadamuu qabnaa jenne. Wanti jalqabaa qubeelee adda baafannee beekuudha. Qubee gurguddatti xixiqqatti akkasumatti kun qubee dachaatti dubbachiiftutti adda baasuu qabnaa jenne. Sanitti aansinee waan nuti ilaalle haala kamiin dubbachiiftuun dubbifamaa bira dhuftee sagalee gabaabaa fi dheeraa akkamitti akka uumtu ilaallee sanitti aansee ammaasii haala kamiin walitti dhuftee sagaleeleen haala kamiin walitti dhuftee akkatti jecha taatu san laallee san bira dabarree jechoota sagalee gabaabaa dheeraa kana kan hunda laallee turre yaadatte itti aansuudhaan sagaleen takka yeroo qubee afaan Oromoo keessatti haala kamiin akka jabaattu san laallee akkamitti jabaattime Qubee wal fakkaata lamannaa walitti dhufee jabaata ta'a. wal fakkaataan lamaan sun maal ta'uu qabu? Dubbifamaa ta'uu qaba. Sirriidha. Dubbifamaan wal fakkaatu lama yoo walitti aanee dhufe sagalee tokko akka jabeessu dubbifamaan tokko yoo ta'e ammoo sagaleen akka laaffattu san bira dabarree sagaleen tokko haala kamiin irra butaa jedhama. Sanis barree jirraa ni beektaa? Irra buta. Sagaleen tokko akkamitti irra butaa ta'a? Dubbifamaa adda addaa lama wal maddii gaa dhufe. Sirriidha. Dubbifamaan adda addaa lama walitti aanee yoo dhufu sagaleen irra butama jennee kana hunda haasofne jechuudha. Saniifuu san birallee kunnees hudhaan haala kamiin akka dubbifamu jechoonni sagalee hudhaa qaban haala kamiin akka dubbifaman sanillee ilaallee turre jechuudha. Garuu mee waan kana keessa ammas dabalata waan laaluu qabnu wantoota yeroo baay'ee barattoonni dogoggoraan dubbisan tokko tokko kan harkarraa waan itti daanee ilaaluu qabnu jira. Inninis tokkoffaa jechoota xumurri isaanii dubbifamaa ta'e jechi tokko yoo xumurri isaa yookaan dhumti isaa yoo dubbifamaa ta'e barataan yeroo baay'ee dogoggoraan dubbisa waan na mudate irraa jechuudha. Kunis akkamii sagalee faatti godhan dubbifamaa dhumarra jiru kana osoo inni sagalee hin qabne sagalee faatti godhuudhaa jira. Amma fakkeenyaaf barreeffamaas jiru kana ilaalle barreeffamni kun ammaan tana dhumti isaa maali jechuudha dubbifamaadha. Naadhaan dhumee miti. Saniifuu naan dhumaa tun umaa sagalee qabaachuu hin qabdu. Usneetuma maal jenna jechuudha foo dheeraa qabna turre foon akkasumatti tuqama inni kun. Foon naan dhumaa tun akkasumatti tuqamti malee umaa sagalee takka hin qabdu jechuudha. Sagalee dheeraa jalqabaa san foo jennee dubbifne achi boodoo ne foon akkasumatti osoo afaan keessaa gadi hin baane akkasuma qabamee hafa jechuudha foon. Amma yeroo baay'ee barattoonni sagaleetti godhanii foonii jaaniini karaa biraatiin illee sagalaa'umsuu danda'an. Saniifuu jechi tokko dubbifamaadhaan dhumnaan sagaleen qabaatu dubbifamaan dhumaa sun amma kunilleen akkasuma laal jechuma akkasiiti. Loo dheeraa kan akkuma yaamnetti loon jennaan. Akkas amma jechaas kanallee olaallee shaa gabaabaa qabna. Achi booda naantun umaan sagalee hin qabdu jechuudha. Shan numa jenna jechuudha. Ishumarratti dhaabbattee. Achumarratti shan akkuma jettetti humaa sagalee takka ammalee naan sun akkuma tuqamtetti shan akkuma jette dhaabbatti. Akka sagalee illee ni fakkaatti garuu humaa sagalee hin qabdu jechuudha. Shan jennaan jechuudha. Saniifuu foon loon shan wantoonni akkanaa hedduudha jira. Wanni nu afaan dhufaa jechaas haa ta'u wal qabsiistotaas haa ta'ani warreen akka hiin fa'aa amma hiin yeroo jennu waan yeroo jennu kun hundi warreen bifa kanaan dubbifamanidha jechuudha. Kanallee amma yoo fudhannee fakkeenyaaf amma kun maal jechuudha yoom
yoom argatee ilaali yoo dheeraa san qabna achi booda maan akkasumatti yoom akkuma jaametti hafaa jechuudha. Jechoota kanneen kana fakkaatan mee ni jedhanii ati itti aansitee dubbisaa deemte jechuudha. Mee itti fufime tamam. One, maal jettee? one, Waan hin jeenkaa dheeraadha waan dheeraadha waa eegatan dheereessite booda waan haya one, tamam. Waan haya kunillee nama kudhan, kudhan naan dhumaatu numaa sagaleen qabdi jechuudha. Kuu gabaabaa qabda dhaa gabaabaa qabda achi booda kudhan akkasuma xumurama jechuudha. Gaariidha. Haya kanallee itti fufi. Midhaan. Sirriidha. Mii gabaabaa qabda dhaa dheeraa qabda achi booda naan tun sagalee dubbachiiftuu waan qabdu midhaan akkuma jette dhaabbatti jechuudha. Midhaan. Haya itti fufnaa amma kunilleen jechoota bifa amma haasa'uu jirru kanarraa tokko kana amma laali akkam jennee dubbifna. Fakkeenya. Faadhaa jira amma fakkeenyaaf. Laal fakkee eega jennee booda kaatana jabeessinee asii dheeressinee fakkeenyaaf faantumaa fakkeenyaaf akkasuma finna jechuudha. Amma jecha kunillee jecha biraati itti fufime. Funyaan. Sirriidha. Amma kun funyaan fuu gabaabaa qabda achi booda nyaa dheeraa qabda funyaa akkuma jettetti naasan tuuta jechuudha. Funyaan ta'a jechuudha. Haya dabarii. Bishaan. Sirriidha. Kun amma bii gabaabaadha. Achi booda shaa dheeraa qabda. Naanuma tuuta bishaan jettee dubbifta jechuudha. Haya kan itti aanu dabari. Itti fufi. Qoraan. Sirriidha. Qoo gabaabaa qabda. Achi booda raa dheeraa qabda. Naa tana akkuma jenne san jechuudha. Qoraan goota jechuudha. Qoraan. Gaariidha. Hayyee itti fufi kanneenis. Afur. Haya maal jettee? Afurin jedhe. Sirriidha. Afur. Haya kan itti aanu. Sagal. Sagal sirriidha. Haya wanti inni biraa ammasii waan yeroo dubbisan barattoonni xiqqoo xiqqoo keessaa barattoonni gariin dogoggoratti agarsiisan keessaa jechoota yeroo jalqaban dubbachiiftuudhaan jalqaban haala kamiin dubbisan meeshaa sanillee xiqqashoo ilaallee irraa hawwannu. Fakkeenyaaf amma jechaas jiru kun dubbachiiftuudhaan eegala. Lamaanuu dubbachiiftuun eegalanii kun amma aan kun sagalee of danda'e qaba. Aan jalqabarra jiru kun. Achi booda maan kun maa gabaabaa qabna aadhaan sagaloome achi booda laa gabaabaa qabna saniifuu akkuma of danda'e sagalee isaatiin dubbata achi booda maa gabaabaa sanitti aansinee laa gabaabaa qabna amala jedhamee dubbifama jechuudha. Saniifuu kun amma maa la amala kunis amma aan of danda'eetti jalqabarra jira tokko gabaabaadha. Kan itti aanu ammoo na gabaabaa jira. Naa yeroo sagaloomsinu ni yaadatta. Naa kun amma gabaabaadha. Saniifuu na ana jedha. Hayyee itti fufe haala wal fakkaatuun kanaas. Odaa. Haya sirriidha. Sagalee of dandeessu takka gabaabdu takka qaba. Achi booda ammoo daa dheeraa qabna. Odaa jedha jechuudha walitti. Haaluma kanaan itti fufime.
تمام. إجا. haya dabari asittillee amma jalqaba تمام. a gabaabaa qabna san booda jaa gabaabaa qabna isatti aanee ammaasi jaa biraa أجاجة. jira ajaja jedhaa jechuudha mee haala kanaan itti fufii أدي. haya adii sirriidha hayyee أولي. sirriidha uu gabaabaa qabdaa jalqaba achi booda immoo lee dheeraa qabda ulee jedha jechuudha haya haya itti fufi تمام. أوتوبا. أوتوبا. uu qabda achi booda tuu gabaabaa qabda achi booda baa jaa utubaa jettee dubbifta jechuudha sirriidha haya تمام. كا. كا. يي. أكا. sirriidha أكا كاي. يي أدام أكا. أكا يدام. akaay akaa aa gabaabaa qabda أكا. kaa أكا dheeraa يي. qabda achi booda immoo yii dheeraa qabda jechuudha أكا akaay يي. haya تمام. yaalleen jabeessin أكا yii يي. akaay haa أكا itti يي. fufii asitti تمام. دا. دا. أدا. maaliif adada akkami jaa aa qabda jalqaba دا. kun sagalee gabaabaa دا. achi booda daa dheeraa qabdaa miti adaa jette achi booda daa adadaa دا. jedhe أدا. دا. egaa akkasitti dubbifta أدا. waan دا. dheeratu tokko hin gabaabsin waan gabaabbatullee hin dheeressin akkasitti seera kee eeggachaa deemta jechuudha haa itti fufi تمام. أكا. أكا فيو. maali gaa maali أكا. الله أكبر. Eh, تصورنا مجا. أكا. أكا. كو. egaa aa qabdaa gabaabaadha achi booda kaa dheeraa qabda deebitee ammaasii kuu dheeraa qabda akaakuu jedha kun walitti أكا. كو. أكا. hayyee itti fufi kanallee تمام. هل. هل. البي. البي. afaan keetirraa waan لا jechu jirtuuf dhaga ilaal haala oguu jettu irra butu jirta laasanuu ال. haala hin jaamu ال. laan sagalee qaba sanuu sagalee dheeraa qaba لا. با. maal jechuudha nama harkaa badee jira. haya لا. لا. با. albaa jedhare. asitti aa gabaabaa qabda achi booda laa dheeraa qabda alaa jette haya achi booda ammas Alaa. baa dheeraa qabda walitti Baa. akka Alaa. Baa. Alaabaa. eega alaabaa gama lamaanuu dheera kun bar salphaadha bar sagaluma eeggattee bakka dheeratu dheeressuu bakka gabaabbatu gabaabsuudha haya mee itti fufi mee kana mee haala wal fakkaatuun Tamam. aan of dandeessa sagalee qaba achi booda raan Araa. aa lamaan sagaloomee raan biraan maasii aa tokkoon sagaloomee akkamitti dubbista Araara. walitti sirriidha araa ra Araara. itti fufee U. Lu. U. Lu. Lee. Ulullee jedhama. ulullee ulullee Ulullee. laala sii Ulullee. jabaadha eena sii dheeraadha achi booda luu gabaabaa qabda ulullee haya Ulullee. haya mee jechi akkanaa kunis ni jira dubbachiiftuun fuula duraa suyyoo haala kanaan dheeratte illee carraan akkasiitis ni jira mee itti fufi Daa. Aadaa. sirriidha aan asittun ofiifuu dheertuudha Aadaa jedhama. achi booda ammaasii daa dheeraa qabda aadaa jedha sirriidha aadaa haya itti fufi kachi gubbaa kana Tamam. Tamam. Ibidda. Ibidda. i of dandee jira bii gabaabaa jira achi booda daa jabaa jira ibidda haya itti fufi kasadaffaa Tamam. Eelee.
sirriidha. Dheeraa qabda achi booda ammaas dheeraa qabda lee jedha. Baay'ee gaariidha. Itti fufii. Eeboo. Eeboo. Sirriidha. Dheeraa qabda achi booda boo dheeraa qabda eeboo jedha. Gaariidha. Mee akkasitti jechi kun qubee fuula duraa gabaabbatee irratti aanu yoo jabaa ta'es akkasumas seera keenya eeggachaa dubbisna jechuudha. Itti fufne. Adda. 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 Itti fufee kanaas. Allaattii. Sirriidha. Allaa jabaadha. Achi booda ammaas taan jabaatee duubaan illee dheerata. Allaattii. Itti fufii. Arraba. Sirriidha. Arraba. Arraba jedha. Asillee yeroo dhufnu. Okkotee. Sirrii. Okkotee jedha jechuudha. Gaariidha. Asitti dabarii. Aan fuula duraa kun dheeraadha. Dheeressuu qabda. Jettee dheeressuu qabda. Lamaa miti. Naan san irra butamuu qaba. Irra butaadha yaadan. Eegaa naa san irratti sagaleen kee irra butamte. Aan jetteeti achi booda sagalee dheertuu duuba. Aangoo. Akkas. Aangoo. Kunilleen akkasuma amma. Bii jetteen sagaloomsitu. Ab jetteeti hafuura kee dhaabde. Adda murte. Abjuu. Sirrii. Abjuu achi booda sagalee dheertuu biraa fidda jechuudha. Kunoo. Ulfa. Ulfa sirriidha. Ulfa jedha. Kunilleen akkasumatti. Baanjiin irra butama kun ab jettee dhaabde duubarraan qubee dachaa shaadhaan dhufee miti. Abshaala. Abshaa jetteet achi booda immoo abshaala. Dabari. Jettee irra buttaa achi booda. Sirriidha. Ergisaa jetta. Ergisaan jetteen dhaabde ergisaa. Akkasitti itti fuftaa. Wanti inni biraa waan bakka kana beekuu qabnu jechoonni qubee dachaatiin yookaan jechoonni qubee dachaa of keessaa qaban yeroo nu afaan dhufanis osoo hin irraanfannetti dubbisuu danda'uu qabna jechuudha. Saniifuu jechoota qubee dachaa qaban dubbisuu ja'a. Mee fakkeenyaaf jecha kana keessa qubee dachaa qabnaa dubbisme. Raacha. Sirriidha. Raacha jedha. Chaan kun qubee dachaati. Kunilleen akkasumatti. Naacha. Naacha gaariidha. Itti fufii kana. Guchii. Guchii. Sirriidha. Itti fufii. Shankoora. Sirriidha. Buphee. Mee akkamitti? Asitti buuphaa. Akkasitti dubbisna. Kanallee dabarii. Dhadhaa. Dhadhaa sirriidha. Mucha. Mucha sirriidha.
Ayyeemee jechoota kanneenis dubbisi. Kophee. Ayyee kophee kan itti aanu. Kophee. Ir. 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 I. La. Hi. Hir. Ri. Hir jettee Hir. hir Irra butaa miti an dhufu. irra butaadhaa qubeetachaallee qaba. Hir jettee achi booda. Aywa. Hir. Ri. Hir. Ba. Hir. Ba. Jedhamu akkas. Hirpha qubeen dachaa kun Hirba. phaadha miti. Phaadhaa haadhaan Ayya. sababamee gabaabaadha. Hirba. Hirpha jedha jechuudha. Okay. Dabari'a. Ha. Haa Haphee. sirriidha. Haphee jedha. Kunoo. So. So. Phee. eh, Sophee jedhama. Suphee jedha. Sirriidha. Suphee. Kunoo. Kun immoo shuu. Shuu. Shumburaa. Sirriidha. Shumburaa jedha. Haaya kana fakkaata jechuudha. Seerri qubee afaan Oromootti dubbifnu kan amma dura barannee fi wantoota amma haasofne waan sassalphoo hanga kana kanneen fayyadamuudhaan barreeffama afaan Oromoo keessa jiran kan fedhee'u dubbisuudha dandeenya jechuudha.